Mubaayila numa qabnaami? Marhaba. Wayin isin gaafachuu deema. Mubaayila kana yoo gargala chaarjii itti guutuu baatte guyyaa tajaajila ni kenna? Maa ustan? Hin kennu. Yoo itti bilbila jedhan akkam jedha? Eeti kami booti? Aboo edaa nama dhiira boodarra aanee wallahi. Maaliif na gataan oolteet? Xirri ayii qabbaluun jaa. Yoo waa'uu ka agalgiloot maal jedhanii afaan amaaraa hedduun beeku. Tajaajila irraa alan jiru. Naafi atis akkasuma. Ruuhiin tun galgalarraa ganamarraa salaata shananirraa yoo chaarjii ittiin goone mobaayila chaarjii fixe taate. Mobaayila chaarjii fixe yaaminan qeebalu. Namni imaan isaa chaarjii fixe hayya ala salaa hin dhagahu. Hayya ala salaa hoggaa yaasin jee xirri ayi qabbaloom jaa kasaate. Kata binasiiba.